Nabi Muhammad qabatte sallallahu aleyhi wasallam, islaamummaa diiniif qabatte tuuta sanii beekisin. Haa xiqqaatu haa guddatu, hanqinni jiraatellee haa jiraatullee baatu, tuutti tuni gabbaramaa biroo hin qabdu Allaha maleetu. Ergaan isiin itti amantu, ergamaan isiin itti amantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhaaqa xa'ma al-iimaani man radiya billaahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin rasuula. Dhaaqa xa'ma al-iimaan. Dhama iimaana mi'aa isaa argate namni rabbummaaf Rabbi filate. Rasuulummaaf Nabi Muhammad filate, karaa ittiin gabbaruuf Islaamummaa filate, dhama Islaamaa dhandhame jedha Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isan isin Allaha qabdan, Allaha tokkicha gabbartan. Wanni nurraa barbaachisu summa istaqiim. Ibaadaa sanirratti sabatuun, ibaadaa sanirratti ragga'uun, salaata shanan irratti sabatuun, Waajibaata, waan Rabbiin dirqama nurra godhe irra sabatuun, waan Rabbi irraa nu dhoorge irraa dhoorgamu irratti sabatuun, kana jabaa kanaa beek. Wahuma lamaan Rabbi gabbarraa beek. Waan itti ajajamne, waan irraa dhoorgamne jechuudha. Waan itti ajajamne hujitti hiikuun, waan irraa dhoorgamne irraa dhoorgamuudhaan Rabbi gabbarra. Wama lamaan kana dheeraami beek. Waa dheeraami. Ajaja guutuu, waan irraa dhoorgamne irraa dhoorgamuu jechuudha. Kanaan Allaha tokkicha gabbara. Istiqaamaa jechuun karaa sirriidha. Karaa Islaamummaa karaa sirrii kanarratti ragga'anii, diin kanarratti sabatanii, yeroo hundaa'u waan itti ajajamne hojjatuudhaan, waan irraa dhoorgamne irraa dhoorgamuudhaan, karaa kanarratti itituutu, asirratti ragga'uutu istiqaamaa jedhama. Kanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam qaala fi jawaabihi, qarana fi jawaabihi bayna al-iimaani wa-thabaati alayhi, faqaala qul aamantu billaah thumma istaqim. Istiqaamaa jechuun siraax Illaahi al-mustaqiim, karaa qajeelaa Islaamummaa Rabbiin nuu file, waradiitu lakumul islaama diina, filmaata isaatiin Rabbi nuu kenne subhaanahu wa ta'aala, osoo nuti hin gaafatin, osoo nuti iyyannaan galfatin filmaata isaatiin nuu file, diin nam tolcheen ta'in, filmaata Rabbi, sibghatallah waman ahsanu min Allahi sibgha, cuuphaa Rabbii, cuuphaa namaa osoo hin ta'in, halluu Rabbii. Halluu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uf biraa nuu kenne san, diin san irratti sabannee, waan inni itti nu ajaju hojjennee, waan inni irraa nu dhoorke irraa dhoorkamnee, wanni kun immoo itti fufiinsa qabaatee hanga guyyaa duniyaa tanarraa deemnutti kana itti fufsiisutu maal jedhaniin? Istiqaamaa jedhaniin. Kanaatu diin irratti ragga'uu jedhama jechuudha. Akkas jedhaniin. Istiqaamaa jechuun, yaquulu Umar bin Khaxxaab radiyallaahu anhu wa ardaah, al-istiqaamatu an tastaqiima ala al-amri wan-nahyi. Istiqaamaa hogga jedhan, waan Rabbi irraa si dhoorke irratti, akkana jedha, waan Rabbi itti si ajaje irratti raggaatee, waan Rabbi irratti itti si ajaje hojjatuu, waan Rabbiin irraa si dhoorke irraa dhoorkamu irratti. Asii beeki, wanni jabaan diin jechuun waan fannisanii ijaan daaw'ataniimi. Waan guyyatti hujii fi hojmaata keenyaatu diin jedhama. Waan nuti hojjannu, waan nuu fi Rabbii keenya jidduu jiru, waan nuu fi obboleeyyan keenya ka muslimaa jidduu jiru, waan nuu fi amaanaa nutti kennamte hujii nuti hojjanne jidduu jiru, amaanaa nu kennamte akkamii hojjanna, hujii nu kennamte akkamii hojjanna, nuu fi waan Rabbii keenya jidduu jiru akkamii hojjanna, haqa nuu fi obboleeyyan keenya muslima jidduu jiru akkamitti eeyna, haqa nuu fi maatii jidduu jiru akkamii eeyna, ka nuu fi ilmaan akkamii eeyna. Kanaa beeki, diin jechuun waan nuti guyyatti hojjannu kanaatu diini. Kana waan itti ajajamne qabnee, waan irraa dhoorge irraa dhoorgamnee deemuu kanaatu istiqaamaa ja'aa jee Umar. Kanaan jenna je. Akka jeedalloon olii gad mildhattutti nama olii gad hin jajallatin jedhu. Jeedalloo ni beeytanii mi warri isin nama eenyu gowwoomsitan? Isin warra baadiyyaatii mi hundi keessanuu? Moo amiin gowwoomsuu feetan? Jeedalloon beeytanii? Dhuga, namni magaalaa Doohatti dhalate jeedalloo TVtti beeka malee ijaan hin beeku. Akkasi beekamaadha. Isin ammoo waliin ari'aa turre. Bineensa sani miskiina wallahi. Masii gala. Jeedalloon tuni mee laalaa amala sii huggu takka ijji sii bakka takka irratti hin sabattu duuba. Akkana ijji sii mimil'atuu heddummaatti. Akka jeedalloon godhattu san nama hin godhatin jee bar Umar. Qax je'ee kararra dhaabbate. Yoowaa'uu jeedalloo tana maal je'anii ni beekta bineensa tooftaa wayii waan gartee makrii wayii qabdu. Namni akkasi fudhata. Bineensa tooftaa heddummaatu ka akkasitti laalan. Bineensa tooftaa heddummaatu san taatee amantitti tooftaa baasaa, haraam tooftaatti baatee halaalcha, dogoggora kee tooftaatti baatee sirreeysa, kunumaatiin haadha laa ba'asa kan akkana godhaa akka hin deemne qaxi jettee karaa irra kaayamte irratti dhaabbatuutu istiqaamaa je'amaa je'u Umar. Akka jeedallootti olii gad nuti jeedalloo aaratti qabnallee beeke akka darasatti jeedalloon nullee tuyxee jirti dubbillee nu tuyxee. Akka nama du'etti karaa moggaa ciiftii jedhan gadaa tokko. Nama kana laaluuf namni karaa dabru hundi iskiidha jeedalloon tun ni duute ni duute dhiiroo maaltu ajjeese jeetuu bira dabre jedhan. Darasichi hoggaa dhufee wanni tun khariixaa kitaabaa ta'uun ooltu jee seenxii baafate. Waan kitaaba keessa kaatan akka borsatti tolchanii kitaaba keessa kaatanii jiru. Gogaan isii kun yoo irraa baasan san ta'uun ooltu jee ablee hogga inni baafate jeedallo nama qaaluu jee hin amaninaa jette jedhan. Nu arrabsitillee beek. Silaa naaraan itti qaballee akka kiyyaan haa ta'u immoo nama qaaluu jee hin amaninaa jettee lubbuu sii baafte jedhan. Nu tuyxeellee haa ta'ullee immoo Umar akka jeedalloon godhattu hin godhatinaa. Shuuf, bineensi sun akkana godhata, mataa kanaan bakka takka hin taa'u, akkana godhatuu guddata. Amantii irratti akkana hin godhatinaa. Qax ja'a diinii irratti dhaabbadhaa jechuu Umar bin Khaxxaab nu barsiise radiyallahu anhu. يريد بذلك أن المستقيمين ينبغي أن يداوموا على الاستقامة في جميع أحوالهم وأفعالهم. Umar maal ergaan Umar jiru? Namni karaa diin qabate kun waan hojjetu irratti, adeemsa isaa keessatti, jecha isaa keessatti, gocha isaa keessatti, hojii isaa keessatti qax je'ee karaa shari'aa eeggatee karaa shari'aa irratti deemuudha qabaa. Kuni waan ilma namaa guddisurraayi. هذا من أعظم الكرامة ilma namaatiif. يقول ابن تيمية رحمه الله: أعظم الكرامة لزوم الاستقامة. أعظم الكرامة, ulfinni gabrichi Rabbi biraa argatu guddaa yoo jiraate, Rabbi diinii irratti si raggaasisuudha. Waan laafaan seenaa. Rabbiin sabaata diinii irratti si kennuudha jedhaniin. Karaan furmaata duniyaa fi akhiratti diinii irratti ragga'uudha. Suni maali? اتباع الكتاب والسنة ومنهج سلف الأمة وهي سلوك الصراط المستقيم. Karaa sirriidha. Karaa kana qabannee deemuu kanaatu istiqaamaa ja'a. Qur'aanatti harka maratu, Qur'aana jabeeffatu, hadiisa sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunnaa Nabi Muhammad harka maratuun dawaan akka kanaan jiru beeke duniyaan. Dawaan furmaanni dura ati Qur'aanatti harka marachuu. Qaraatis tahee, tadabburas tahee, itti hojjetus tahee, Qur'aanatti harka maratuun karaa tokkicha furmaataati. Kalamaanii sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takka takkatti eeganii sunnaa kanatti hidhamuun karaa furmaataati. إنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. Hadiisatti harka maratuun, sunnaa Nabi Muhammad hordofuun karaa furmaataati jedhan. Karaan suni istiqaamaa jedhama. Istiqaamaan waan jabduu waan taateef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessatti nu ajajee, salaata keessatti akka nuti salaatuma salaannu hunda keessa اهدنا الصراط المستقيم akka Rabbii keenya kadhannu, yaa Rabbi nu raggaasis, nu sabachiis, nu itichi karaa kan kee diriiraa kanarratti. إني قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، نصفها لي ونصفها له. Rabbiin akkana jedhee hadiisa Imaam Muslim kana: Salaata gabricha kiyyaa fi an walqixatti adda qooddannee je. Salaanni maali? Faatihaan. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Idhaa qaala al-abdu alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmiddiin. Hoggaa nuti ol dhaabbannu Faatihaa qaraanu gatii isii ni dagannee beeki. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmiddiin hanga ga'utti hoggaa nuti jenne, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa haadhaa lii hamidanii rabbii wa athnaa hamidanii abdii wa athnaa alayya, gabrichi kiyya na faarsee jira, hedduu faaruu narra dhangalaasee, akkana jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Hanga alhamdulillaahi rabbil aalamiin irraa arrahmaani rahiim maaliki yawmiddiin, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, haadhaa ahdun beynii wa beyna abdii. Ni beeytanii beeki hadiisa sahiha kana. Kuni baay'ilama naa fi gabricha kiyya jidduu jiru irbu. Iyyaaka na'budu, baay'ilama seenee jira gabrichi kun. Akka ana malee waan biroo hin gabbarre baay'ilama seenaa jira. Baay'ilama naa seene, kuni ahduun beeynii wa beeyna abdii. Ihdina siraaxa almustaqiim. Hoggaa gabrichi jee, haadhaa li'abdii wa li'abdii maa sa'ala jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kuni qooda gabrichaati. Ihdina siraaxa almustaqiim hanga waladdaalliin gahutti. Siraaxa alladhiina an'amta alayhim ghayri almaghduubi alayhim waladdaalliin hanga jennutti, haadhaa li'abdii wa li'abdii maa sa'ala, akkas jaa beek Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, gabrichi kiyya waan na kadhate argatu jedhu. Ati salaata irraa hogga baatu waan kadhatte argattee baataa beek. Wani nurra jiru yoo jiraate, niyyaa bareedduun waan qaraanu beeynee, bakka dhaabbannu beeynee, waan dhaabbannuuf beeynee, ha dhaabbannuuf beeynee uf sirreessuu qofa nu gaafata. Rak'aa tokko keessatti ihdina siraaxa almustaqiima guyyatti yoo xiqqaate rak'aa 17 keessatti hoggu 17 ihdina siraaxa almustaqiima jenna. Yaa Rabbi, karaa kanarra nu raggaasisi, karaa nuu kennite kanarra nu sabachiisi jennee hoggu 17 guyyatti Rabbi kadhanna. Du'aayin akkana deddeebite hin jiru. Odoo yaa niyyaan odoo tolte, yaa leeyi. Niyyaa bareedduu yoo jiraate, Rabbiin maal jaa? Hoggaa ati ihdina siraaxa almustaqiima irraa ilaa waladdaalliin ga'utti ati gaffitte, haadhaa li'abdii wa li'abdii maa sa'ala jaa. Odoo ati hin salaammanne dubbiin kee deebisa argate Rabbi biraa. Odoo salaata irraa ati hin salaammanne. Guyyatti hoggu 17, halkanii guyyaa keessatti hoggu 17. Hogga ati waan kana qaraatu ammoo Rabbiin wali abdii maa sa'ala siin jiru guyyatti hoggu 17. Wayi waan lafaa ijoolleeti. Na hordofaatuma jirtan moo kam ijoolle? Qalbiin bakka hojiitti na duraan kutina, hadaraa hadaraa. Please please. Hadaraa hadaraa hadaraa. Asii galee ani nama dalagaa beeytee. An nama dalagaa, hin naggaduu, hin qotuu, hin horsiisu, nama dalagaa. Nama fuula laalee beeka. Namni kun na wajji jira moo na wajji hin jiru, hanga natti gad dhiyaatu kana fuula keessa laalee, Muhammad keenya kun, Aliyyiin kun, Yuusuf kun na wajji jira moo hin jiru fuula keessa laalee beekaa beeka. Karaamaa mi beeka? Tajribaadha malee. Amma deebitanii insha Allah hojiin teessan guyyaa har'aa furmaata argatti yoo dhugaan niyyaa toltan. Doosen teessan guyyaa har'aa furmaata argatti insha Allah. Niyyaa bareechaa duuba. Namni hanguma niyyaan isaa bareeddu Rabbi isarraa waa argata. Abadan rakkoodhaan mana kanarraa numan baane isin. Masii galee abadan Rabbiin amma lifaatii isin ifaajjanii har'a mana kana keessa wal geessan tana yoo maraattan malee Rabbiin quban qabu wayii seetaniifi. Waan see waan namni yoo kamaraati jiraate malee. Kana waa kanaame. Izan niyyaa yoo duraan illee isin harkaa goggolom'atte amma sirreessaa, ammuma hogga teessan kana irra deebi'aa. Isinii galee? Guyyatti akkas kadhanna. Ihdina siraaxa almustaqiima jenna. Maaliif? Li'anna tahqiiqa al-istiqaama amrun fiihi mashaqqatun baaligha. Dhuguma Rabbii sanitti akka Rabbiin nu ajajetti qax jennee deemuu kanaatu dubbii ulfaataadha. Maali wanni itti deddeebinee guyyuu waan kana kadhannu? Namni karaa tokko irratti dhalatee, diin isaa qabatee, irratti guddatee, irratti dulloomee, irratti du'ee, irratti awwaalamuu jidduu lafti tun dheertuu beeku. Abbaa Rabbi itti gabaabse malee lafti tun dheertuu beeku. Lafa dheertuu dardarummaa irra finnee. Irratti jaarsomnee, jaarsummaa irra fidnee, irra duunee, irratti awwaalamuun karaa dheeraadha. Karaan kun du'aa ittiin haajamu. Rabbi kadhatu ittiin haajamu. Yaa Rabbi nu cimsi, yaa Rabbi nu sabachiisi, yaa Rabbi na eegi, yaa Rabbi nu tiisi, yaa Rabbi diin bareedaa kana kanarra na tiisi jechuu hin feesisu. Odoo feesisuu baate guyyatti hoggu 17 halkanii guyyatti akka kadhannu Rabbiin silaa nun ajaju ture jechuudha. Dubbiin kun jabeenya irraayi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabii keenya Muhammadiin sallallahu aleyhi wa sallam Qur'aana keeysatti fastaqim kamaa umirta waman taaba ma'ak walaa taxghaw innahu bimaa ta'maluuna basiir. Fastaqim kamaa umirta, irratti ragga'i, irratti cimi, irratti ititi, karaa kanarra sabadhu akkuma ajajni nu biraa si kennametti jedhe. Waan itti ajajamte hojjatuun, waan irraa dhoorgamte irraa dhoorgamuun karaa kanarratti cimi. Rabbiin Nabi Muhammadin dhaame sallallahu alaihi wasallam. Maal jeen duuba? Waman taaba ma'aka jee. Namni si wajjiin karaa kana qabatellee, namni gama Rabbii isaa tawbi'ee, tawbatee miseensa diin kanaa ta'e, miseensa amantii tanaa ta'e, miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah, namni jecha kanaaf miseensa ta'e, nuti miseensaa beek, miseensa Allahatii beek, miseensa diin kanaatii beek. Namni kanaaf miseensa tahelleen haa si wajji sabatanii, haa si wajji ragga'anii, haa si wajji obsanii, haa ciniinnatanii karaa kanarratti Rabbiin Nabii keenya Muhammad ajaje sallallahu alaihi wasallam. Eega Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammad ajaje sallallahu alaihi wasallam fastaqim kamaa umirta isaan jee, isaa halkanii guyyaa takkaa waan Rabbi irraa hin dabin, takkaa waan Rabbi irraa hin jallatin, odoo dhaabbatuu miilli isaa iitawe, isaa halkanii guyyaa Rabbiif dhaabbatuun fastaqim kamaa umirta eega je'e, naafi ati hoo? Naafi ati mee maal nuun ja'an? Maaltu nuun ja'aman mee naafi ati? Maaltu nuun ja'amaan jee naafi ati mee? Isaaniin kakkana ja'ame, mee nuti hoo eessa jirra? Ka wanni bareechanii qaceellotti ilaaluu barbaachisu kana. Kanarratti akka gaariitti namni jechi kun ja'amuu hin qabu. Namni jechi kun isaan ja'amuu malu Nabii keenyarra sallallahu alaihi wasallam nuyi waman taaba ma'aka jedhe. Namni waan kana walii dhaamulleen irratti dirqama naafii siidu. Yoo akkam taane karaa kanarra sabanna, yoo akkam taane diin kanarratti sabanna. Namni jechuun isa yaachisuu qabu nuyi duuba. Nabi alayhi salaatu wassalaam suuraan tun Abdallah ibnu Abbaas min ashaddil aayati alaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Aayaata hedduu nabii keenyatti ulfaatte. Hedduu isaanirratti ulfaate. Hedduu itti jabaatte irraayi aayaanni kun jedhan. Maal jedhan hadiisa keessatti? Shayyabatnii Huudu wa akhawaatuhaa. Suuratul Huudi fi ta isii fakkaattutu arrii na baasee jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee argama Rabbii ni arrooytanii akkam jedhaniin? Waan akkana godhe ni beeytanii jedhan. Wanni arrillee hedduun qaban Nabii ni beeka. Sallallahu alaihi wasallam afkarroo tanaa fi areeda kana jidduu arrii 20 lakkoyna jedhanii beeka saaban. Nabiin hin addaanne bara areedni isaanii kolkoloo. Ammas eegale. Wallahi kennaa Rabbiiti beeka amma 63 sheekha sahaaban akki jedhan afkarroo tanarraa fi gaalee tanaa fi areeduma jidduu firuma 20 arrii lakkoyne jedhan, firii 20. Ammas eegale nuti amma kam lakkoyne kam dhiifne. Areenni kiyya hoggaa arrii baasuu eegale ijoollee tiyya takkaan kottaa lakkaawaan jedhan. Arrii lakkaawaa turan. Booda dubbiin deemee deemee ehey abalu wallaahi maghriba sitti hin azaanin jeen tokko odoo lakkooytu. Ammas eegalee beek ijoollee waan garte gartee beek maghriba sitti hin azaanin jee wallaahi. Odoo adii lakkaawan booda mee gurraachi hangamtu hafe lakkaawaa jechuu taate dubbiin. Akkas mudannee beeki nuti. Ammas eegalee isaan firii 20 qaban jaan kana hundarraa. Maaltu kana isin godhe, waan kana isiniif fide jennaan Suuratul Huudii fi suuraa isii fakkaattutu akkana godhee jedhan. Ajaja Rabbirraa kenname akka nuti si ajajnetti sabadhu, akkasirratti ragga'i ajajni jiru kun ulfaataa tahuusarraa kaka'e oduma yaadan odoo kana olii gad qaban. Arriin nan baate jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Iza wanni kuni waan ulfaataa irratti sabatuu barbaachisa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala fastaqim kamaa umirta jee, fastaqim kamaa umirta waman taaba ma'ak walaa taxaghaw. Daangaa dabruu nu dhoorke mallee duuba. Namni hoggaa istiqaamuma tana irrattuu daangaa dabruu hin qabnu. Izaa barra amrii jabeessinee daangaa dabruu hin qabnu. Irrallee gabaabbatuu hin qabnu. Akkuma kamaa umirta kan gartanii mi? Akkuma ajajni nu kennametti mirqaannillee daangaa dabruu hin qabnu. Mirqaannillee waan hin jabaatiin jabeessuu, waan ammoo jabaate laaffisuus hin qabnu. Waan hin jabaatiin illee jabeessuu hin qabnu. Waan jabaate illee laaffisuu hin qabnu. Ajaja nutti kenname irraa dhibaawuu osoo hin ta'in, daangallee dabruu osoo hin ta'in, jidduu kanatti istiqaama irratti sabatuun, diinii irratti sabatuu dirqama nama amaneeti jedhaniin. Istiqaaman dura waa hujii zaahiraa qofaami. Istiqaamatul qalbi. Dura qalbiin tun nama sabatuudha diinii irratti. Wal qabataadha beeku. Adeemsa hujii qalbii jechuudha. Hujiin dirqama. Nama tokko karaa Rabbii deemuuf waan itti ajajame hojjatuu qaba. Waan irraa dhoorkame irraa dhoorkamuu qaba. Kana bira dabree immoo qalbiin tawhiida irratti istiqaamatul qalbi ala tawhiid, Rabbi tokkichoomsu irratti, aqiidaa sirrii taate irratti, qalbiin teenya shakkii takka malee jaalala Rabbi irratti, Rabbi sodaatu irratti, Rabbi irratti irkatu irratti, waan Rabbiin malee jirurraa garagalu irratti akka gaariitti qalbiin teenya bakka kanatti mamii takka malee asirra sabatuu danda'uu qabdi. Hoggaa istiqaamaa jennu istiqaamatul qalbi wal jawaarihi, qalbii fi humni namaa hundi, humni teenya hujii isarraa eegamuun dhaabbatu, qalbiin teenya immoo waan dhugo'oomsuu qabduu fi waan sirreessuu qabdu irratti sabatuu jedhaniin. Qalbiin tuni humna teenya tana harka ta'ee, gurra ta'ee, ija ta'ee, arraba ta'ee, ajaj qalbii tanaatu ajaja. Nabiin akkana nuun jedhe sallallahu alaihi wasallam. Ganama aduun bariitu hunda humniti tuni arrabas ta'ee, gurras ta'ee, miilas ta'ee, hundi humna qaama keenyaa tuni qalbii tana hadartii jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa boo, ittaqillaaha fiinaa, Rabbi sodaadhu. Yoo ati diriirte nuti ni diriirra, yoo ati jallatte nuti ni jallanna. Inna fil jasadi mudghatan idhaa salahat salaha al jasadu kulluhu wa idhaa fasadat fasada al jasadu kulluhu alaa wa hiya al qalbu. Yoo ati sirrooyte yaa qalbii, yoo ati sirrooyte numa sirrooyna, yoo ati immoo dogoggorte nutillee ni dogoggorra, Rabbi sodaadhu. Akkana ja'an nuun je'e Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Maal je'e Nabi aleyhi salaatu wassalaam? Wal qabataadhaa beeki. Cinaa tokkoon tolanii cinaa tokkoon baduun, aqiidaa bareeffatanii hujii fokkisuun, hujii bareechanii akhlaaqaa fi adabaa fi naamusa fokkisuun tokkolleenuu nama hin baasu beeki. Wal qabataadha. Addan qoodamu wanni kun. Qur'aanni akkuma tawhiida dubbatetti hujii dubbate. Akkuma hujii dubbatetti adabas dubbate. Akhlaaqa waan jedhan. Qur'aanni akkasuma dubbate. Adda cirree cinaa tokko qabannee tokko dhiifnee, tokko bareechinee tokko fokkifnee, akkanatti Islaamummaan akkasitti hin deemtu. Humna addan qoodamne jedhanii. Qalbiin namaa akkana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam: laa yastaqiimu iimaanu abdin hattaa yastaqiima qalbuhu. Iimaanni nama tokkoo sirraa'u hariiroon isaa fi Rabbii isaa jidduu jirtu, iimaanni kun sirraa'uudhaaf qalbiin namtichaa sirraa'uu qabdiya. Qalbiin iimaana guutamuu qabdi. Qalbiin beekkomsa guutamuu qabdi. Qalbiin tawhiida guutamuu qabdi. Shakkii fi shirkii fi bid'aa fi jallinni qalbii namaa keessaa bahuu qaba. Qalbiin diriiruu qabdii jedhan. Walaa yastaqiimu.